بسم الله، الحمد لله وكفى، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ونصطفى، أما بعد. Obboleen keenya inshaallah warreen har'aan tana garee fakkeeroo barattoonni qormaatanii warreen sadarkaa bahan har'aan tana badhaasa isaan irratti walaloo xiqqoo takkaan qabadhee isiniif dhiyaadhe. Ani walaloo qabadhee isiniif dhiyaate garee fakkeeroo ilallah irraa barattuu Hamzaalii Roobaati. Inshaallah walaloo tiyaa wajjin turtii gaarii isiniif jaabbalee. Bismillaa jechuudhaan jalqabadhee ka'ee, alhamdulillaahi rabbi koo faarfadhee, kanarraan nu gahee galata galfadhee, alhamdulillaahi irra deddeebi'ee, alhamdulillaahi irra deddeebi'ee. Rabbii keenya guddaa islaama nu godhee, wayi lafa nu dhiisee tola nutti oolee, addummaa isaa gaarii hunda nutti arjoomee, obboleeyyan khayrii walitti nu qabee, gaaddisa isaa jala nu godhee jaalallee, gaaddisa isaa jala nu godhee jaalallee. Assalaamu alaikum obboleeyyan diinii kan waliin nu fidee hundi, shaadatanii baga jiraattanii hundumti keessanii, baga jiraattanii hundumti keessanii. Yaa ummata muslimaa, akkam jirra jirtu? Nagayaa fayyummaa? Xiqqaa guddan jennee hundi ilmaan namaa, alhamdulillaahi tola rabbii keenya. Alhamdulillahi tola rabbii keenyaa walitti nu qabee, ilmaan biyya biyyaa hordoftoota fakkeetu waliin haa milkeessu rabbii keenya guddaa, waliin haa milkeessu rabbii keenya guddaa. Obboleeyyan diinii, ilmaan saba kiyyaa kan afaan koo beektan, ilmaan Oromiyaa kulli muslimtoota asirraa caqafata, yaa amantii sirrii, amantii hayyootaa, yaa sunnaan dhabamnee tan zamana hundaa, tan yaa sunnaan dhabamnee tan zamana hundaa, kan dhaloota dhufuuf, kan xiqqaa kan guddaa galmaan nu haa ga'u haaliqni waa hundaa, galmaan nu haa ga'u haaliqni waa hundaa. Yaa Khaaliqa mootii zalaalam hunda muslimtoota durummaan shaltanii akka diin qaddamu ilaa kulli yawmi, akka diin qaddamu ilaa kulli yawmi. Yaa Rabbi, yaa Rahmaan, asii nu dhaqqabi, hiyyummaa wallaala hunda nurraa kaasa, kufrii barbadeessi, diina ifa baasi, hunda muslimtootaa nasriin gammachiisi, adawwiitiin keetii hunda gaddisiisi, adawwiitiin keetii hunda gaddisiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, yaa mootii olaanaa, namoonni gammade diin kee ifa bahee, namoonni gammade diin kee ifa bahee, nasriin nu badhaasi yaa Rabbi oltee, nasriin nu badhaasi yaa Rabbi oltee. Ustaaz Hamzaa keenya xiqqoo nuti caqasii, waan barattoonni kee juumee xiqqoo kelbeessee, hedduu si jaalata barattoonni keetii, hedduu si jaalata barattoonni keetii. Yaa Ustaaz Hamzaa keenya, hedduu si jaalanna, rakkatuus bal'attuu si cinaa dhaabbannaa, yookiin si bilbillee yookiin dhufnee si gaafanna, yookiin si bilbillee yookiin dhufnee si gaafanna. Nuti si jaalanna yaa Hamziinaa qaalii, ni dandeessa taanaan onnee banii ilaalii, hadiisa rasuulaatiin onnee teenye yaali, hadiisa rasuulaatiin onnee teenye yaali. Nuuf jiraadhu qaalii, umurii nuuf dheeradhu, kan akka keetii kun nuuf haa heddummaatu, bakka hunda guutee lafarraa yaa ilmi babal'isuuf hedduu tattaafatu, ilmi babal'isuuf hedduu tattaafatu. Obsin si jaalachuu fi bileennaaf himee olii gadi raata, jaalalli kee cimee, jaalala kan keetiin qaamni irra dhumee, jaalala kan keetiin qaamni irra dhumee, barattoonni biraas bilbiluuf ni yaadu, jaalala kan keetiif halkan guyyaa adu, jaalala kan keetiif halkan guyyaa adu. Ibraahimii fi Ikraam Baharuddinii fi Saaraa isaan qofaa miti, barattoonni maraa, Haji Burree Faadhaa taphataa Bisharaa, Haji Burree Faadhaa taphataa Bisharaa, Salhaddiinii fi Diinii Muhaajiraa, Salhaddiinii fi Diinii Muhaajiraa. Barattoonni faffirroo wayii tokko lama wal jaalachuu malee namni beeku homaa, irra wal afeera karaa khayrii kana, irra wal afeera karaa khayrii kana, bashaas ilma namaa mahidhaa bicaatu Yasmin Abuwaala, jaaffaa immoo anaa maqaa kun beene Meerkuriin jaama, jaaffaa immoo anaa maqaa kun beene Meerkuriin jaama. Dhaamsa kiyya guddaan karaa khayrii irratti hundumtuu wal yaamaa, isiniin jaaladha ahbaabi fillaahi, kaniin sagaleen dhageeffi kaniin harkee qaamaan, waan inni isiniif dhaame hiriyoota hundi san hundaaf dhaama, waan inni isiniif dhaame hiriyoota hundi san hundaaf dhaama. Dhiifama naa godhaa boo qalbii xiyyaa isin irraanfanne anaa.